barakaati. Ijoollee jechuun abdii barakaati. Abdii barakaa isaaniiti. Abdii barakaa jiru isaaniiti. Ragaa itti fufiinsa jireenya haadha manaatii fi abbaa manaati ijoollee jechuun. Haadhaa fi abbaan ijoollee isaaniitii waan gaarii argu, foolii gaarii fuunfatu, ilmaan isaaniitiin sagalee bareedduu dhaga'u. Ijoolleen maatiidhaaf hamileedha. Gaaddisa jireenyaati. Ijoolleen daa'imummaadhaan yoo du'an guyyaa qiyaamaa maatii isaaniitiif shafa'aa ta'u. Haadhaa fi abbaa isaanii jannata seensisu. Waan salphaa miti. Gaarummaan haadhaa fi abbaa yoo gaarii ta'an, gaarummaan isaanii kun gara ijoolleettis darbuun waan hin hafneedha. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jedhan? Isin keessaa tokko yeroo haadha manaa isaatii wal qunnamtii raawwatu maqaa Allahaatiin bismillahir rahmaanir rahiim haa jedhu. Shayxaana nurraa eegi haa jedhu. Ilmaan nuuf kennitus shayxaana jalaa nuuf baraari haa jedhu. Wal qunnamtii san keessatti ilmaan yoo argatan kan shayxaan isaan hin miine ta'a. Kanaaf haadhaa fi abbaan yoo gaarii ta'an, ijoolleenis gaarii ta'uun isaanii waan hin hafneedha. Haadhaa fi abbaan yoo shari'aa qabaatan, yoo qur'aana beekan, ilmaanis qur'aana beekuun isaanii waan hin hafneedha. Kanaaf haadhaa fi abbaan bultii ijaaran keessatti jalqaba nama amalaa fi gochaan gaarii ta'e, nama gaarii ta'e, nama diin rabbii qabu filachuun dirqama jechuudha. Gara qabxii ijootti haa deebi'u. Yeroo hedduu ijoolleen ni jallatan, ijoolleen ni badan jedhama. Sababni maaliidha? Haadhaa fi abbaan dirqama isaan irra jiru bahatanii jiru. Haadhaa fi abbaan dirqama qabu. Akkuma ijoolleen haadhaa fi abbaa isaanii kunuunsuu dirqama qaban, haadhaa fi abbaanis ijoollee isaanii kunuunsuu dirqama qabu. Yeroo hedduu qabxiin kun hin himamu. Dirqama haadhaa fi abbaan ijoollee irraa qabantu himama malee dirqama ijoolleen haadhaa fi abbaa isaanii irraa qaban yeroo hedduu hin himamu. Sababa kanaatiif haadhaa fi abbaan sababa dirqama isaanii bahachuu dhabuutiif ijoolleen jallatu. Haadhaa fi abbaan dirqama akkamii qabu? Jalqaba irratti tokko daa'ima dhalatu azaana gurratti godhuun dirqama. Yeroo ilmaan dhalatan sagalee gadi qabamaa ta'een azaana gurra isaaniitti dhageessisuun sunnaa nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Tajaajilaa nabii kan ta'e Abu Raafi akkas jechuudhaan odeesse. Faaximaan yeroo Huseen ilma Alii deesse Rasuul sallallahu alaihi wasallam gurra isaatti azaana kan godhaniif argee jedha. Imaam Abu Daawudii fi Tirmizittu gabaase. Kanaaf jalqaba irratti ilmi tokko ilma gaarii akka ta'uuf guddatee, ilma diinii, ilma qur'aanaa akka ta'uuf jalqaba irratti haadhaa fi abbaan ilma dhalatu san gurra isaatti azaana godhuun dirqama. Ilmi gurra isaatti azaanni godhamee fi ilmi yeroo dhalatu gurra isaatti azaanni hin godhamin tokkon ta'u. Lammaffaa dirqama haadhaa fi abbaan qaban keessaa ilma isaaniitiif, ilmaan isaaniitiif, ijoollee isaaniitiif maqaa miidhagaa moggaasuu qabu. Maqaa shari'aan barbaadu, maqaa amantii moggaasuu fi qabu. Ilmaaniif maqaa bareedaa moggaasuun karaa nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Daa'imni dhalatee guyyaa torbaffatti maqaa isaaf yookiin shamara yoo taate isiif baasuun filatamaadha. Rasuulli niitii isaanii Maariyaa irraa ilma isaanii Ibraahim yeroo argatan akkas jedhan. Abbaa kee Ibraahimin isaaf moggaase jedhan. Anas bin Maalik radiyallahu anhu akka gabaasutti akkas jedha. Abu Xalhaadhaaf ilmi dhalate qabadhee Rasuula bira dhufee jedhe daa'ima san. Rasuul sallallahu alaihi wasallam temira alanshanii dhandhamsiisan. Maqaa isaa Abdallah jedhanii moggaasan. Sunnaa akka kanaatti namni keenya hagam tokko fayyadama. Daa'imni yeroo dhalatu tamrii namni dhandhamsiisu nama hagam, maqaa gaarii namni moggaasuuf maatii hagam. Guyyaa dhalate irraa eegalee hanga guyyaa torbaffaatti maqaa isaaf moggaasuun ni danda'ama. Sanii olitti tursiisuun garuu jibbamaadha. Yeroo hedduu daa'imni tokko daa'imman yeroo dhalatan irraa haga waggaa lamaatti namni baabaa maamaa jedhee ilmaan waama. Sirrii miti, wanti kun waan sirraa'uu qabu. Aadaan kun aadaa rasuulaa, aadaa sunnaatii miti, aadaa shari'aatii miti. Guyyaa torbaffaa irraa maqaa isaatiin yaamudha. Muhammad yoo ta'e Muhammad, Ahmad yoo ta'e Ahmad, Abdallah yoo ta'e Abdallah, baabaa maamaa haala kanaatiin waamuun kun sirrii miti. Abu Dardaa irraa akka gabaafametti Rasuul sallallahu alaihi wasallam akkas jedhan. Guyyaa qiyaamaa maqaa keessanii yaamamtu, kanaafis maqaan keessan gaarii haa ta'u. Namni guyyaa qiyaamaa maqaa isaatiin yaamama yeroo fuuldura Allah dhaabbatu. Kanaaf maqaa gaarii walii moggaasuun dirqama. Hadiisa keessatti akka himametti maqaan Allah biratti jaalatamaa ta'e Abdallah, Abdurrahmaan kan jedhanidha. Har'a maatiin ilma isaatiif Abdallah moggaasu maatii hagam, Abdurrahmaan namni moggaasu maatii hagam. Maqaawwan kun maqaa hedduu Rabbi biratti jaalatamaadha. Har'a garuu akka maqaa gadi aantiitti ilaalama. Namni maqaa kana moggaafatu hin jiru. Maqaa garagaraa intarneet irraa, Google irraa namni buuseet maqaa hiikaa isaatu hin beekne namni ilmaan isaatiif moggaasa. Sirrii miti wanti kun.
Kana wal qabsiisee maqaan fokkotaa ta'e maqaan hiikaan isaan hin beekamne maqaan akka kanaa jijjiiramuu qaba. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maqaawwan hedduu jijjiiranii jiran namoota irraa. Fakkeenya amma akka biyya keenya gara Booranaa fa'aa yoo deemtu maqaa jaldeessa fa'aa namni walii baasa jaldeessa jedhanii wal yaama. Sirrii miti maqaawwan akka kanaa. Maqaa ammallee maqaa shari'aa faalleessu boontuu fa'aa yoo jedhan boonaa fa'aa yoo boontuu jechuun nama boonu jechuun namni boonu Rabbi biratti jibbamaadha. Maqaawwan akka kanaa maqaan shari'aa faalleessan kun jijjiiramuu qabu jechuu. Kanaaf maqaawwan keenya irra deebinee haa laallu. Maqaan keenya sirrii ta'uu dhabnaan maqaawwan jijjiiramuu qabu jechuu. Kanaaf dirqamoota haadhaa fi abbaan bahachuu qaban keessaa tokko ilma isaanii akka dhalateen azaana gurratti godhuudha. Maqaa miidhagaa isaa moggaasuudha. Sadaffaan aqiiqaadha. Ijoollee yeroo dhalattu re'ee yookiin hoolaa qaluun sunnaa nabii keenyaati sallallahu alaihi wasallam. Caalatti kan jaalatamu ilmoon dhalatte intala durbaa yoo taate re'ee takkattu qalama. Ilma dhiiraa re'ee lama qaluudha. Abu Khuzeymaa fi kannirraa akka gabaafametti Rasuul sallallahu alaihi wasallam Hasanii fi Huseenii hoolaa qalan. Aishaa radiyallahu anhaa akka himanitti Rasuul sallallahu alaihi wasallam ilma dhiiraatiif re'ee wal fakkaattuu lama qalan. Intala dubaraatiif re'ee takka qaluu re'een takka akka qalamtu ajajan jechuu. Maatiin wanta kana raawwatu maatiin aqiiqaa qalu maatiin aqiiqaa baasu maatii meeqa? Nuyi har'a dhalannee as keenya kanarraa aqiiqaan nurraa bahee jira. Wanti kun waan gaafatamuu qabu jechuudha. Beektonni mazhaba Hanafiyyaa nama danda'u irratti aqiiqaa qaluun dirqama jedhan. Ilma dhiiraatiif hoolaa lama, ilma shamara yoo taate immoo re'ee takka jechuu. Aqiiqaan kan qalamu ilmi dhalatee guyyaa torbaffatti raawwatamuu qaba. Kuni ta'uun isaa filatamaadha. Sunnaa nabii keenya sallallahu alaihi wasallam. San durattis guyyaa torba durattis qaluun ni danda'ama. Aalimoonni jedhanii jiru. San boodatti garuu guyyaa torbarra yoo caale hanga ilmi guddatee umrii of beekuu gahutti aqiiqaa baasuun ni danda'ama jedhan. Yoo haalli isaan mijatiin yoo beekuu fa'aa dhabe haga inni umrii of beekuu haga waggaa 15 qaluun inuma danda'ama jedhan. Achi booda garuu hin danda'amu. Waggaa umrii daa'imni of beekeen booda umrii san boodatti aqiiqaa baasuun hin danda'amu jechuudha. Inni biraa rifeensa haaduudha. Daa'imman irraa rifeensa haaduudha. Rifeensi daa'imman waliin dhalatan balfa jedhama. Rifeensa qulqulluu miti. Rifeensi kun irraa ka'uu qaba. Rifeensa daa'ima dhalatee haaduun kan danda'amu yoo ta'u kunis gaafa guyyaa torbaffatti raawwatamuu qaba. Erga haadameen booda rifeensi sun rifeensa san madaalanii hanga madaala rifeensa saniitiin meeta irraa sadaqaa baasuuni daandii Rasuulaati sallallahu alaihi wasallam nabiin keenya akkas jedhan. Ilmoon hundi aqiiqaa irratti hidhamti guyyaa torbaffatti aqiiqaan ni qalama. Rifeensi irraa haadama. Maqaan gaariin ni moggaafamaaf jechuudhaan Imaam Ahmadii fi kanneen birootis hadiisa kan gabaasanii jiru jechuu. Kanaaf ilmi tokko jallate jechuudhaaf dura haadhaa fi abbaan dirqamoota Rabbiin isaan irra kaa'e kana baatanii jiru laata? Isaanuu amantiin beekan, isaanuu Qur'aanan beekan, ilmi eessaa fuudha? Kanaaf sababni hedduun ilmaan jallataniif, ilmaan diin Rabbi irraa ittiin fagaataniif haadhaa fi abbaan dirqama isaanii waan bahachuu dhabaniif inni dhumaa guddistuu filachuudha. Haadhaa fi abbaan ijoollee isaaniitiif guddistuu filachuu qabu. Akka uumamaatti daa'imticha guddisuudhaaf mirga uumamaa kan qabdu haadha. Abbaan yoo haalli dirqisiisaan qunname malee mirga kana haadha irraa fuudhee ilma guddisuu hin qabu. Yeroo hedduu haadha manaatii fi abbaa manaa jidduutti ilma eenyu guddisuu qaba waan jedhu irratti walitti bu'an. Kanaaf daa'ima guddisuudhaaf haqa jalqabaa haqa uumamaa kan Rabbiin kenne haadhaaf. Yoo wanti dirqisiisaan ta'e qofa jiraate qofa abbaan ilma san daa'ima san fuudhee guddisa jechuudha. Yoo immoo haati hin jiraanne ta'e guddistuun dubartii biraa yoo taate yoo haati hin jiraanne du'uu dandeetti yookaan gargar ba'anii da'uu dandeetti. Guddistuun sun yoo dubartii biraa taate namni dubartii san daa'ima san akka guddisuuf nuti filannu dubartii amala gaarii qabdu, dubartii naamusa gaarii qabdu ta'uun barbaachisaadha jechuudha. Namni amma hojjettuu bakka garagaraati nama isiyyuu hin beekne fuudhanii daa'ima guddisa. Wanti kun sirrii miti. Dubartiin daa'ima san guddistu dubartii haraama nyaanne ta'uu qabdi. Kana qorachuun barbaachisaadha. Sababni isaatis keessattuu harma aannan kan hoosistu yoo taate aannan nyaata haraama irraa maddi daa'ima irratti miidhaa geessuu danda'a jechuudha. Dubartiin kiristaanaa daa'ima islaamaa kan guddistu yoo ta'e dubartiin hin salaanne daa'ima kan guddistu yoo ta'e harmi isiin hoosistu sun harmi sun daa'imticha sanarratti miidhaa guddaa qabaata. Akkasumas namoota badiitti makamuun akka hin danda'amne Qur'aanni nu akeekkachiisee jira jechuudha. Aannan nama badii irraa burqe, nama badii dalagurraa, nama salaanne irraa aannan burqe, haati kan salaanne yoo ta'e, dubartiin daa'ima guddistu sun kan hin salaanne yoo ta'e, aannan isii keessaa burqu sun barakaa takka illee hin qabu. Sababni isaa foon haraam irraa biqile ibiddi jahannamiif kennama waan ta'e.
ta'eef jechuu. Imaam Muhammad Rashiid Ridaan akkas jedhu rahimahullah beekaa islaamaati. Aannan guddistuu qaama daa'imaa irratti naamusaa fi amala isaa irratti dhiibbaa guddaa waan dhaqqabsiisuuf. Kanaaf guddistuu gaarii filachuuf hin dirqama. Haadhas yoo taate haati salaatuu qabdi. Daa'imni akka gaarii ta'uuf daa'imni sun guddatee iimaana irratti akka guddatuuf haati dubartii haadha qur'aanaan wal beektu ta'uun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf haa jajjabaannu isiniin jedha. Kanaan wal qabsiisee seenaa tokko Imaam Abdulqaadir Jiilaanii rahimahullahu ta'ala gaafa dhalatan akka dhalatanii yeroo dhalatan Qur'aana juuza 15 haffazanii turanii jedhan. Sababni kana haati yeroo isa hoosiftu, yeroo isa baadhattu, yeroo isa baadhattee deemtu garatti Qur'aana qaraati. Sababa isiin Qur'aana qaraatuuf juuza 15 garaa isii keessatti haffazee ba'e. Kanaaf gaarummaan haadha ilmi akka gaarii ta'uuf ni barbaachisa jechuudha. Kanaaf hedduu haadhaa fi abbaan ilmi erga guddatee yeroo inni jallatu isa abaaruun kun sirrii miti. Hangam tokko haadhaa fi abbaan dirqama isaanii baatanii jiru. Wanti jedhu qabxiin kun waan hedduu yaachisaa natti fakkaata. Inshaallah hunda keenya rabbiin nu haa qajeelchuu, warra waan dhageenye irraa fayyadamnu rabbiin nu haa taasisu. Aquulu maa tasma'uun ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالتوا مع الفات دايرونا كنتنين الرادة كيف تجوكي السنين. وعليكم السلام.